Galanni siif haa ta'u Gooftaa, nyaata kan nuuf eebbisi, nyaanneef mana keef akka dhaabnu maqaa Gooftaa Yesuusiin, ameen. Ameen. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Isaarraan nu ga'e Yesuusiif maqaa isaa haa ulfaatu. Halleluuyaa. Haleluuyaa booda jenna. Ati mul'atta. Mul'adhuuti kaameraan mara maqaan. Isaarraan nu ga'e galata haa argatu Waaqayyo. Midhaan nyaadhu, qoqaltu dabaladhu, nagaa gaafadhu, nyaadhaati nyaachaa. Ati nagaa gaafadhu. Maa buddeena faana jira kaa, buddeena guyyiidha. Asuman jira jedha, anis hin banne. Amma nagaa gaafadhu, kun nan mul'adha. Nagaa keessan, akkam jirtu? Nagaadha jirtu? Nagaadha, akkam fayyaa keessanii? Naguma, baga jiraattanii. Kabajamtoota maatii jaalalaa, akkam naguma isin jirtu? Nus jirraa, nus jirraa, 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 jirra, jirra, yoo jirrullee nutu jira. Arabboomna. Adoo. Galata argatu Waaqayyo. Kun carraa kanan isa nu ga'e maqaa isaa ulfaatu. Kun har'aa akkaataa kanatti maadditti dhiyaannee jirra. Kottaa maaddii ga'e. Irbaata nyaadhaa. Kottaa irbaata kana nyaadhaa, waliin haa nyaannu. Maal abboon mul'adha. Siin jedha. Nabiskuu kaatanii miti. Adoo nagaa gaafadhu, taraan kan koo ganaa. Dhugaa. Nagaas gaafadhu, midhaan kana dubadaa nyaataniiti. Kottaa nyaadhaa jedhu. Dhugaa nagaa gaafadhu, sodaatee koo dura. Fayyaa keessanii, ijoollee keenya, nagaa keessanii? Nu irbaata dhiyeeffannee nyaataa jirra. Koottaa wajjiniin nyaannaa, ijoollee koo, dargaggoo koo, nagaa keessanii? Baga jiraattanii, baga fayyaa taatanii. Jaalala keessa isaan qabe fakkaata waan nuti hin Nagaa beeku. baga taatanii, ijoollee koo, Jaallatu. baga jiraattanii. Ani biddeen nyaataan jira, koottaa biddeena isin gushaa. Jira, koottaa immoo kun afaan keeyyataan jira. Isinan gojomaa si hadhaa. Isin sadan lamaan harka bitaa nyaachaa jirtu Egaa. laala. Nan harka mirga. Nagaan isin faana haa ta'u. Nagaa keenyas si gaafanne, ijoollee koo. Nyaadhaa qaba. Gushi tureetti sirsa. Lakki. Harka koo albaatii daa'ima miicee gaafa. Hoo nyaatanii irraa fudhatte lakki hoo azaras maali deelee duraan fudhattan seeri. Hello, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa, isin jira nagaa hartuu fayyumaayi, baga jiraattanii. Har'a siyyaannaan ma dhufne, dhugaa dubbachuuf samuna kana bannee jirra. Onlaayinii irra galaan jiru. Yaa'u akkasumatti nutti toluu dideeti. Baga jiraattanii bakka jirtan hundumaatti. Warri addisii taatan maatii nuu ta'a, warri turtan immoo nu jajjabeessaa isiniin jenna. Kottaa gibshaa nyaannaa, maaddii armeen keenya nu qopheessan kottaa nyaanna. Sagalee jettu miti warri Arsii, sagalee nyaanna kottaa. Kottaa warri nyaata kana yaaddanii jirtanii, waan addaallee miti, garuu waan harmeen keessa isinii qopheessitu warri yaaddan kottaayi. Kun harmeen koo nama na qallabdi, nama na qallabdi, daa'inoon ta'e malee. Harmeen koo dhani soorsaadha, nama na qallabu, daa'inoon itti ta'ee isiniin jira. Soorsa maalitti dabaltaa ta'e? Kanaafuu kottaa nyaadhadhaa. Nyaadhu adoo. Maarree. Akkamiree? Jabsadhu, seera nyaadhu. Kanaafuu kottaa nyaadhaa. Kun har'a akkaataa kanatti dhiyaannee fuula keessan duratti isin yaannan malee waama gaarii tokko yookiin immoo waanuma Waan gaarii miti. Nyaatuma shaggaa tokko qabannee miti. Bakka keessan soorsaa isinii gusha kunu. Aze bakka isaanii fudhadhu. Adoo si gushuu siidho. Akka nyaadha ati gushuu. Harkaan nyaattaa? Si gushuu lakki. Lakka albaatee. Lakki. Elaa lakki, midhaan koo asirratti hamiin hin bada yaadha. Kabadutti. Elaa hin bada. Hanga akka bakka. Gushuu nyaadhu xiqqoodha kun. Kanadha, kottatii nu wajjin maaddii kanatti dhiyaadhaa isiniin jenna. Maa harka bitaa nyaattus lamaan? Eh? Soorsa. Harka bitaa maa nyaattu? Ana mirgaa nyaachaa jira laal. Harki mirgi isaan haaree. Ayi, kaameraa keessatti hin jedhe. Koottaa kunoo nyaadhaa biddeen nyaachuuf osoo hin taane warri harmee keessa yaaddan asa warra isinitti jedhu. Maal jettan kana jedhu. Asumarraan isinitti haadha dhagaamu yeroo harmee keessa hojjette isinii kana dura nyaachaa turtan har'a yaadadhaa. Of eeggadhaa har'a yaadadhaa. Of eeggannaa immoo warri ishii jaallattan baay'ee jaallattu. Aannan na irraanfattani. Umurii sii baadhee waggaa kumaa jiraatu waggaa amma kana indii ana nagattanii bar. Indii ana na irraanfattani kiraatiin na qabe. Nyaata yaada soorta. Anaasif tolu. Anaasa. Haasa'aa jira. Maarree. Lakki nyaadhu. Waxiitti kiyyuu dhaqee. Maal isaanitu jiru. Nyaadhatu. Kanaaf kunoo carraa kana argannee carraa irraa kana arganneerra isinillee baay'ee galatooma eebbifama lafa jirtan hundumaatti. Si yaadne dhugaa dubbachuudhaaf. Haamileen keessan baay'ee namatti tola. Nu guddiftaniirtu, nu bukkee dhaabattaniirtu. Nyaadhaa doosire. Lafa jirtan hundumaatti Waaqayyo bichaan isin wajjin haa ta'u. Waan hundumaa isa danda'u Waaqayyo qaba keessan haa cufu. Arguma gara si qaba. Hir'uun keessan namatti hin mul'atin. Hooyi. Waaqayyo fayyaa keessan. Azari kaa. Nagaa isiniif haa kennu. Xiqqoodha beekaa. Kanaafuu Beekaa si shawwade. gaafa waan jennu wallaalle suntu Mariyaa baay'ee nu taatanii. Nyaadhaa mucaan dheeraa bu'aa nan kaa. Kanaaf baay'ee isin jaallannaa isin kabajna. Yoo jaallatte midhaan goshiin ka'e. Eebbifamaa. Adoo Lafa nyaadha. jirtan hundumaatti nagaa Waaqaa isiniif haa ta'u. Nu jiraadhu booxii bareedu. Eebbifamaadha. Nyaadhaa. Dhugaadha baay'ee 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 isin galateeffanna. Baay'ee baay'ee galatooma. Galanni keessan guddaadha nu bira. Kanaaf booree qabdanii guyyaa tokko dubbannaa isiniin jedha. Asinoo waan dubbattan qabdu nyaachaa tu. Biddeen nyaadhaa? Sagalee itti dabala. Maa inni? Maa jiru? Beekaan nyaadde malee. Yesuus Maa maal? inni? Nagaadhuma moo? Gisee lamannaa bilbilte bilbil an bilbila si jalaa kaasuun dadhabee ani yoo ta'u baate ani gaa Maa? garmalee dhukkubee mucaa ishee kan ishee nama sun jettee waa amma nagaa nama si biraa nagaa ishee dubbate nagaa ishee si wajjin naasifte. Viidiyoo irratti hin dubbatina. Maaliin godhare? Viidiyoo ishee haa dubbatti malee maal gochuun jira ree? Biddeen nyaadhaa? Maal taree nyaannu qabdee Kanaa naadhee. diraree anamma yaati yaalte miti baramma kanaa yaalte yoo ta'u baate fudhadhee galee ta'e. Yaalii ishee waan ta'e yaalchisa malee ani garuu haga bukee oolte jedhee tas sodaa kee yaadee ittiin gala. Nyaadhu boo sadii seenaariin maal maa? Baay'ee ammannaa si wajjin hin kolfitu nama jette. Biddeen nyaadhaa? Innaa isheen xinnoo turtu. An bilbila kaasuma wallaalee innaa bilbilti san du'aa isheeti. Seenaariin yookaan biddeen nyaadhaa. Maa kanaa bilbilsa Maal aartanii waan siqu waan turani? maaf hin siqne. Dhangalaqa daa'imatti dhangalaqa. Nan gadaa. Si godheen gala yoo ta'u baate. Kunoo sirsaanis kunooti torbee tokko immoo yaalan jaajitti dhuftee baate. Maal godhu? Maal gidduudhaaf biddeen nyaannannaa dadarma waan Biddeenuma ta'u nyaadha. Nyaataa jira. nyaadhu kaa Nyaadhaa biddeen. biddeen nyaadhaa. Ati maal Amma gidduudhaaf nyaadhaa. biddeen. Yoo na dhukkube na dhukkube silaa inni maal rakkateera. Maal godhu? Inni duraan beena wajjin rakkataa ba'ee waan galaddaa. Ani immoo misgaanaa soodaalee hojii tokko taa'ee amma qaxxaa. Eenyummaa teessee siin jedhe dubbannee. Qaxxaa galee tani. Amma wayyooftutti takka wayyooftee deemtee galtaa. Maal waan ta'e. Kaameraa irratti dubbatamaa reetoo ta'es kun biddeen nyaannee kana booda dubbattu ture. Biddeen hin nyaattooti? Nyaachaa jira. Kaameraa cufi. Sira dubbachaa jirti kaameraa cufi irratti maal jibsiistira. Kuffiiree kana kan bira. Nyaadhaa biddeen. Kamti nyaannu ree. Nyaadhaa. Efa mucaarraa annoo goona. Maal kun mucaata. Haadha gidduudha waan taate dubbatee wee. Nyaadhaa. Amma hin dubbadhee fixee kana. Dubbadhe. Bakka dubbattee bitte. Kaameraa irratti dubbatamaa waan akkanaa immoo yoo na dhukkubees yoo na fudhattee galtes asirratti hin dubbatamu silaa yookaan booda itti himta yookaan immoo. An durumaan buddeena kana hin nyaadhu waan jedhe. Maani biddeen nyaadhuun iddoo biraa duratti Maani qabda. buddeen nyaachuu diddee naan jedhe. Mana na wajjin hiitee mana na wajjin oolteetu Piraankii hojjechaa jirtu. beesicha. Firaankiin dhimma firaankiin qaban. Abaaboo firaankiin haa ta'u. Maal taate ree guyyaa? Dhukkubee? Yoo na dhukkubee saaruun qabdu kan jaarsu hin jiru. Maal taate? Ana dhukkubuu biraa tokko miti. Moo maanni viidiyoo akka hojjechaa jirru siin gallee hin barree? Hin barree. Haa. Maaliif viidiyoo iskaayitti beektu? Akkatti ilaaltu nama jette. Maal buddee? An nyaachaa hin jiru. Maal godha? Summaattan beekate. Mataa kootu jette. Lafaan na dha'uu fi jette. Mataa sin dhiibne moo? Mataa kana dhukkubeen ni danaa dhukkuba. Kaleessa buddeen tolchuu kan kaate daraan tolchuun buddeen bitaan laftii jette. Waan ishee ulfina ishiidhaa kennu jette. Kaameraa cufee. Amma immoo mataadha. Wayyaa nutaa eebbifamaa haasaa biraa Silaa keessa isaa jiru maarree maarratti cufiin tuffii akkamitti ta'u maal haasofta? Kaameraa cufee ija kee rifeeffannoo seenee. Kaameraa cufee jiru yaaduu si tuffataa tuffii akkamitti dhugaa waaqayyo. Haa jedhu qaanii. Kaameraa cufii. Silaa isaa jirti asii nagaatti naamni akkamitti kaameraa cufettaa? Kaameraa dubbatamaa ree kun. Maal beekaree gaga fuudhanii akkamitti cufarratti itti haasa'u ammoo Maaliif cufu? maal itti deebifte? Eenyutti? Isaanitti maal deebifte? Yookiin fudhuu galii yookiin lakkii jedhe tokko natti. Akkoo otoo hin dubbatiin otoo kaameraa cufii erga jammartee takka dhaga'anii waan ta'eef ijoolleen isii obboleewwan keenyas takka dhaga'anii waan ta'eef dingata afaan beekee hin beekan garuu ani biddeen nyaanna yaadni koo malee. Kanaafuu maal kaameraa cufarratti itti taree achi rarra'ee fi achi hin deebifne. Isaantu gaafate moo? Eewu gaafatare lakki inni dhaga'an kaasaan hin gaafanne. Moomi. Amma hoo viidiyoo keetti dhaga'an kaa kaameraan banaadha. Maal yaadda reesi? Ani maal yaadee ammoo si jinna gaara silaayi maal hasaara. Ani fudhee galee tan ji'a tokko waa wayyoo hin jedhe. Ganaa reefi? Immoo maal jettanitti? Xiyyaaraan immoo makiinaa fudhattanii galtu. Makiinaadhuma. Xiyyaarra naa jedhee tokko Addis Ababa. Naa koosisuudhaaf jetta. Xiyyaarri shawaa lixaa hin deemachuu dhageesse jimma deema malee yookaan Gayaan hin deemu. keenyaan deemu iddoo biraa biraa deema malee. Biddeen bee Lakki buddeena kana caalaan dabala. nyaata ishin quufne na. Kana caala maarree. Dhiisuudhaaf buddeena. Karaa qusachuun wayya. Ma silaa kophaa kee taanaan humni itti qopheeffatteetu. Idda akkana ta'e. Nyaaddaa biddeen. Maarree na fuudhaanis ammanatti. Na fuudhaa. Maal fuutaa? Harka rakattis maal fuutaa? Kophaa hin jirru bara. Buddeena fuudhanii. Maal fuutaree? Buddeen Furii furii yaada yaada. Furii yaada. kamii? Kanaaf adoo maal ta'eera? Maal ta'eera? Tortaa firaankii goonee irratti wajjin nyaachaa jirru irratti wajjin. Bas. Piraankii Maal innoo innoo. Inni onna'u. Inni otoo barbaree itti laxxee inna'u nan dadhabee duru. Dhugaa waaqayyo adoo kun duruu nan dadhabee inna'u. Nan aarsa jedhee waan meeqa godhee hin dadhabee inna'u naaru hirrifatu. Ilaa halkanillee da'umsa na qabadee daasittuu dhimne. Makiinaa fichisiisee laak hin ka'i magaalaa jambanii. Dhugaa. Kaameraan jira. Intini fichisiisee kana dura baajaajii da'uufan jedhee sobee shaanxaatti uffata naqsiisee maraacheera uumaa garuu gaa sanallee argadheera dis bicuqoman xiqqoo shinaagan. Kanaafuu soorsaa biraankii goone maaziree walii gallee itti hojjenneerra seeraan laayikii nu godha. Maal Laayikiidha kunis. Kanaafuu dhugaa kana fuudha waan dhagaame dubbadha maal inni sanuma. Ani waan hin godhu wallaalli soorsaa hin rifatu biraankiin godhanii dadhabe. Dhugaa dubbachuudhaaf maaziree walii gallee inni hin beeku garuu viidiyoo haasaa biddeen nyaannaa isaanirraa fagaanne nagaa gaafanna jedheen ture. Kanaafan dhufee ture. Garuu soorsaa akkuma argitan nan fuudha jan keessaa fuudha toonni fuudhe. Akkanaa reebsinitti dhagaa feene na feene ammaa koyi. Reebsinitti dhagaame maaliif fuutanii galtu makiinaadha moo? Aeropilaaniin hin jedhama. Dhuguma seenee dhugaa. Moo biraan kilattee yaaddatoo kaameraa si fuuldura ilaalaa jirta jira. Kaameeraa cufina booda haasofna. Hayi, waanuma sitti dhagahame dubbadhu nan naaba. Waan sitti dhagahame dubbadhu nan naaba. Koottaa biddeena nyaadhaa. Daa dhugaa waaqa waan sitti dhagahame dubbadhu sobiin. Yoommoo ishiin galte naa barbaadadhaa. A'aa kophaan jirtu. Kophaa irra seetee. Kophaa irra seete moo Naa jechuun qaama fudhatanii galan gaa. Hin afaare. Qoy ganaa reefi fudhattanii galtu wayii dhageessee adoo. Ganaa reefi inni eeyi. Bakka isin jaallanna waan nu hordoftaniif nagaan tura. Nagaan galaa, nagaan ta'a ijoollee koo. Ciao.